kennaaf galata galchine hoffollee jirra jechuun maalirraa mokkortii sanirraa waan abluu kun waan jedheef mokkortii sanirraa hoffoltii kan ittiin argatan assabru washukru lillaah rabbiif galata galchuudha. Rabbiin kana waan kana kanaa kenne ni'imaalee biraatis baay'ee nu biraa qaba waan ta'e ni'imaan rabbii kennaa gurguddoodha kan nuti ofirratti hin beekne kan nuti ofirra beenullee baay'eetu jira. Kanumaa waliinu rabbiif galata galchuun osoon dirqama tahaa sababa saaqinsaa rakkoo kan namarraa kaasuu kana qofas miti takfiira zunuubaa tahaa. Namni tokko dhibamuun rakkoo wahii isatti dhufuun kuma hadiisaan ibsame maasiyaa isaa isarraa haquu maasiyaa isaa isarraa maaruu sababa ta'a dogongoraalee isarraa argamu jechuudha. Wamaca dhalika lahu jaa'iza badhaasni inni qabu ofsee eega jedhee ofsa kana booda rabbiin fayyaas isaa kenna akkasuma maasiyaa isaa isaa dhiibsa dogongoraalee isaa kana rabbiin irra isaaf dabra jechuudha. Eegaa qormaata kana dabare ilmi namaatu yoo qormaata tokko ka dabaru taate achi boodaan hadhaasan boodaa waa hedduu bal'innaa fi akkasuma faallaa hadhaasanii ni'imaalee hedduu argata waan ta'eef nama ofsee waan kamuu irratti waan itti dhufu keessatti badhaasa guddaa rabbiin hadiisaan rasuulli nu dubbatan waan qophaa'esan argatu dhumaa haga sadarkaa jannataallee waa hundattuu gahuudhaaf ofsa barbaachisa. Akkuma isin duras dubbatame kana kanaaf nama ofsa rabbiini kana taasisuu ayata biraa keessatti illeen walaqad arsalnaa ilaa umamin min qablika fa akhadnaahum bilba'saa'i waddaraa'i lacallahum yatadarracuun bar hedduutu jira. Walaqad arsalnaa rusulan ilaa umamin min qabli arsalnaa ay rusulan ergineetiniin jira rabbiina muhammadiin itti dubbatee ergamtoota ummata isiin duraatitti ergineetiniin jira gara tuuta isaaniititti فأخذناهم بالبأساء يلاتي كيستو يو هاته يو صدركا من سن كفري قباتو يو كاو شركي قباتو اللي كان سببا تهو تاتي سوني واني هدو واني المنما الرقه سببا ما عسيا يو كان مو تقصير حتى بر قباباتو نو يو خيري را قباباتو نللي نسبة يو كان ورا خيري سنغوتو دلغوتو تيو لعلمو هرقين نما يجو فأخذناهم بالبأساء rakkoo qabeenyaatiin isaan qabnee jechuu rakkoo waddarraa'i rakkoolee qaamaa kan akka dhibeetii fi rakkoo qaama namaatitti argamu hundisaa qaamni isaa hir'uu ta'uu rakkoolee hedduudhaan kallattii adda addaatiin jechuu lacallahum eegasii xumura ayat sanaa keessatti lacallahum yatadarracuuna wanni kana taasifnuu fi akka isaan gara keenna nutti warwaatanii fi لعلهم اي يخضعون ويرجعون الى عن كفر يوكان ذنوب معسياوان دلغان كنرا اكيسان دي باني في اكنا خوف قد قبني كما في اكدي باني في جو دبته نما غما ربي دا دي بي ورواتي دعاء شروط هيروت سيدا غتنسن قدته رب الرحمن كه رب ما تاسو اسمان دعائيني قالتون دعائدا وسو نمونس walii kadhachuunis jiru namas kadhachiisullee osoo jiru tan abbaa santu caala jechuu ibsan jechuu lamaan abbaan yeroo abbaa yeroo san keessaa yuunni sun ofitti jabaate nama biraatti achi deebisoo osoo hin ta'in guddaa rabbii ofiititti halkan ta'ee guyyaa ta'ee yeroo kamu rabbiin kadhachuun barbaachisaadhaan hundaa nama akkasitti kadhatu rabbiin kana taasisu. Hadiisa Usmaan ibni Abiilcaas odeessa tokko keessatti sahaabichi tokko inshaallah isin irraa illeen gabaabsa. Sahaabaan kun gara ergama Allaahiititti himate dhibee himate kan qaama ofii keessatti argu qaama ofii kana keessatti dhibee ofii ka beeku himate yennaan ergaman Allaahiidhaa maal jedhaniin harka kan kee kana kaahii jedhaniin iddoo silaa qaama kan kee kanarraa silaalatu sanirra kaahii qaama kan kee irra بسم الله يرو صديه أن بسم الله حديث يكون حديث مسلم صحيح مسلم في ستلين أربعين بسم الله يرو صديه إيغسي يرو تربا أعوذ بعزة الله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر دعايتنا قد أجاني كان في شاء الله
sababaan silaa sababa dhibee irraallee maartaa nuta rakkoo tokkorraa nuuf ibsamee jira waan ta'eef amantii islaamummaa kana keessa walli hunduyyuu guutuudha. Du'aa'ee tanas haa kadhannu jechuudhaa fi dhaamsa kana siiniin qabattan. Bismillaahi al-sadi jechuuf du'aa'ee tana jechuudha. A'uudhu bi'izzati illaahi wa qudratihi min sharri maa ajidu wa uxaadir. Hadii qasiiratun jiddan du'aa'ee gabaabduudha. Tika barbaadaan niti shamaa jabeenya Allaahiitiin akkasuma dandeettii rabbii kiyyaatiin min sharri maa ajidu hamtuu waan arguu kanarraa hamtuu waan keessa kiyyatti ofitti beeku kanarraa wa uxaadir jechuun sodaadhuurraallee jechuu agatti matan. Du'aa'ee kana lafdii kanaan kanaaf hin kadhannee sababa sa'aataa nuu isiniin jedha. Wagayri daalika hadiisa tokko keessatti illeen hadiisa Abdallaa bin Abbaas odeessa keessatti rasuulli sallallahu alayhi wa sallam maal jedhan namni tokko namni dhibamaa wahii gaafate bira dhaqee haala isaaf qaaxaroon ajaala isaa kan addunyaa irraa inni deemuudhaa isatti hin gahiniin isa biratti yeroo torbaa as'alullaha alcaziim rabba alcarshi alcaziim an yashfiyaka namni jedhe allaahiin isa fayyisu malee hin hafu dhibee san irraa jedhan qallu darajat haadha alxadiis xasan. Kanaaf inshaallah ammaayyuu mee waliif hin kadhannaa aamiin hin jettan akkuma reefii aamiin jedha jalqaba irraa kaasanii ustaaz abul mubashiris akkasuma ustaaz abu hudeyfaalleen aamiin jedha isin hin jedhan san aamiin jechuun barbaachisaadha. Aamiin jedhaan inshaallah walumaaf nu hundaafuyyuu jechuun as'alullaha alcaziim rabba alcarshi alcaziim an yashfiyaka as'alullaha alcaziim rabba alcarshi alcaziim an yashfiyaka rabbiin siifi namoota dhibamu kana tokko tokkoon jechuun hunda kennaayyuu rabbiin guddaa kenna uumaan arshiidhaa inni guddaa taheessuun hawaa hundarraayyuu rabbiin kenna si fayyisu rabbii kenna isin hundaa isin fayyisu dhibee isin isinirra jiru kanarraa rabbii kenna kadhanna rabbi isinaa fayyisu itti deddeebi'eeyyuu rabbi isinaa fayyisu. Kanaafi du'aa'ee kana namoonni kunis kun kanama dhaquu yoo nama dhibamu bira dhaquu taate inni duraa ofii isaati ofii kadhachuudha rabbiin isin hundaa isin haa fayyisu. Asumaaniin wanni biraallee namni tokko yoo dhibame yoo kaahu imala yoo deeme hadiifuma keessatti akkuma rasuulli ibsanii sababa imala deemuu kanaatiif yoo kaahu dhibamuutiif khayrii tokko ka duraan dalagu quraana duraan qara'u salaata sunnaadhaa ka duraan salaatu yoo ka irraa dadhabu taate isaa barreessa Allaahiin jechuu rasuulli hadiisaan ibsan. Mindaa irraa fakkii waan gaafa inni yeroo fayyaa jiru dalaguu fakkii waan gaafa inni yeroo biyya jiru dalaguu san isaa barreessaa jedhan fadliin rabbii kennaa barbaaddaadha subhaanallah. Kanaaf inshaallah kanallee inni jettan niyyaadha wanni ilmi namaatti mindeeffamu niyyaan irra baay'ee dalagaa ilma namaa kana keessatti dalagaa ilmi namaa dalagu kana keessatti irra guddaa wanni barbaachisu niyyaadha. Niyyaan tun yoo hin jiraanne taate argas hodhabuu danda'anii sadarkaa sanitti gaa hodhabuu danda'anii niyyaadhaan waan ta'eef kanaaf nama niyyatee san argatu rabbi haa taasisu. Guddaa wanni nama cinqus hin jiru gaafa rabbiin waan tokko nama tuqe khayriidha jechuu akkuma as dura ibsan san rabbiin umaayyuu nama jaalatu mokkoraa khayriidhaa as boodaan khayrii guddatu naaf jira jechuu akkas haa yaannuu isiniin jedha. Kanaaf du'aa illee hedduu nuuf kadhatanii mee du'aa'ee asiin dura nuuf kadhatamte kana hunda rabbi keenya hin dandeetta mee yaa rabbi mu'awwaa allaahumma rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana qinaa cadaaba annaar. Allaahumma rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wa fi laakhirati xasanata wa qinaa cadaaba annaar. Rabbanaa hablanaa min azwaajinaa wa dhurriyaatinaa qurrata acyunin wa jacalnaa lilmuttaqiina imaama. Isin irratti dheeressee fi hama isiniin jedha. Kanaaf isuma irratti isin irraa gabaasa ustaazii keenya afwan nama hundaa waan khayrii hunda keessa qooda qabu rabbuma haa taasisu nama waan dubbatamu hundatti fayyadamu rabbuma haa taasisu. Assalaamu alaikum waraxmatullaahi wabarakaatu afwan wasafwan.